Torbaan qabaarranee jennaan sokkoonuu hin danda'u abaashi. Kiyyoon cancabee raayyaana kan keenya lolaan. Hojii Ergamoota 28 dubbiseen waan Waaqayyo na keessa kaa'e dubbadha. Nu'is du'a erga oollee biyyi bishaan keessaa sun Malaaxiyaa jedhame akka waamame hin barree. Namoonni biyya sanaas jaalala guddaa nutti argisiisanii, bokkaan irrooba hin dhaamotas waan tureef, abidda qabsiisanii hunduma keenya ofitti waaman. Phaawulos hanxaxii qabaa tokko fuu'ammaaree ibiddatti dhan'aan, bofni hadhaa qabu tokko qoraanicha keessaa ho'a ibiddaa utuu baqatuu harka Phaawulosiin hin ciniine. Namoonni biyyasii immoo bofichi harka Phaawulositti rarra'u yommuu argan, namichi kun nama gumaa ta'uunsaa hin mamsiisu. Galaanaan nyaatamuu yoo ooleyyuu adabni gumaa isaa hin jiraachisu waliin jedhan. Phaawulos garuu boficha sana ibiddatti urgufe. Humtuus itti nammaan. Isaan immoo amma iita'a yookiis amma lafa dha'ee du'a jedhanii yeroo dheeraa eeganii turaniis, waan tokkollee akka irratti hin ta'in arginaan yaada isaanii hin geeddaran. Inni Waaqayyo tokko jedhan. Phaawulos biyya Roomaa dhaquudhaaf Malaaxiyaa keessa kutee deemuudhaaf galaana tokkorra bu'an. Markaba kana gaafa yaabbatanii lolli guddaan itti baay'ate. Mata dureen koo "Yoo iddamte iyyuu hin duutu" jedha. Irran deebi'a. Adhaga'uu inni si iddee si eegaa jiru akkati duutu. Inni immoo tuuti iddamtuu si arge si eegaa jiru akkati duutu. Lachan isaanii isimu. Atmootim. Harkaan qabaa, dingatadhaani. Yoo iddamte iyyuu dingatadhaani. Yoo iddamte iyyuu tu hojjettu, tu teessu, tu barattu, tu tajaajiltu, tu fiigaa jirtu, tu kaayyoo qabdu, tu mul'ata qabdu, tu ce'uu barbaaddu, tu nama ta'uu barbaaddu, dingatadhaani, karaa irratti jedhaani, biyya keessatti jedhaani, biyya alaati jedhaani, ituu teessu jedhaani, tu tajaajilamtu jedhaani, ituu tajaajiltu jedhaani, yoo iddamte jedhaani, rakkinaan, dhukkubaan, bofaan, jecha namaan, qilleensa hamaan, dhukkuba hamaan yoo iddamteetta ta'eyyuu hin duutu, of hin eegin jedhaani. Du'aaf kan of eegaa jirtan, hiddamtanii, tu barattanii hiddamtanii, tu jilgeeffattanii, soomtanii, kadhattanii hiddamtanii, tu tajaajiltanii, kaayyoo qabdanii hiddamtanii, du'a kan eegaa jirtan, hello, ነገሩ ተገለበበጠ። አትሞትም እያልኩ ነኝ። Dubbiin garagaleera. Hin hiddamte malee hin duutu. Hin ciniinamte malee hin duutu. መርዙ ተመቷል። ሞቷ ተመቷል። Humna marzii ajjeesu gubaa'ii gale. Humna marzii ajjeesu. Humna du'a ajjeesu. Humni dhukkuba ajjeesu. Humni bofa ajjeesu. Si gubaa'ii ገብቷል። ኃይሉ ገባ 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 ገባ። Phaawulos kan inni iddameef waan biraan miti. Namoota qorra keessaa oolchuudhaaf, abidda qabsiisuudhaaf. Phaawulos karaa deemaa ture irratti waan ajaa'ibaa gurguddaatu irratti ta'e. Likki biyya Malaaxiyaatti gaafa ga'u markaba yaabbatu turan. Markaba isaanii kana qilleensi fuudhee raase. Hundumti isaanii walii galanii har'a dhumnaa jedhan. Irra darbe innis. Hin duunaa jedhan, hundumti isaanii du'a eeggatan. Yeroo du'uudhaaf jedhan kana keessatti agabuu isaanii guyyaa 14 ta'an du'a duwwaa eegaa turan. Namoonni isaa wajjin turan nama 272dha. Bidiruu sana keessa kan jiran. Ajajaan warra achi keessa jiranii Phaawulos akka nu godhee Phaawulosin ajjeesuu barbaada. Garuu ajjeesuu hin danda'u. Qilleensi gamaa gamanaa kan inni bubbisee fi dubbii Phaawulos barbaada. Dubbii nama dibataa nama baay'ee barbaada. Gin nama dibataa hin danda'amu. Phaawulos akkamittiin ce'ee lallabaa hin ajjeefnaadhaan qilleensonni walii galan. Galaanonnis hin liqimsinaadha. Ce'uudhaaf wangeela fayyinaa kana isa sirriitti argate kana fudhatee Yesuus gooftaadha dhee gama laala. Gama ce'uuf si aggaamu, wanta si nyaatu as gidduu jira yoo ta'e, isa si nyaatu irra ejjettee dabarta. Dubbii nama dubbadhe namni amane irratti ta'eera. Ati ce'uu barbaadda, garuu bineensa jira. Ce'uu barbaadda, du'atummaa jira. Ce'uu barbaadda, salphina ture. Hin ceetarra dabarte. Anatu ce'a jedhi dubbadhu ofirratti. Phaawulosi wangeela lallabuudha malee qonnaa qotuudhaan miti. Wangeela lallabuudhaaf kan inni manaa ba'e. Seexanni immoo argatteetti. Alaamaa kee argee kan si doorsisu, kaayyoo kee argee eessa akka ati geessu bare taa'ee mataa kan raasu, mataa raasa malee sin argatu. Nan qaba siin jedhee taa'ee miilla mataa raasa malee hin raafama malee siin si qabuu hin danda'u. Phaawulos. Humna guddaadhaan ka'eera. Kanaaf Phaawulos gara fuulduraatti deemee wangeela lallabuudha. Markabi Phaawulos keessa jiru rakkinaan guutame. Guyyaa 14 namoonni isaa wajjin jiran nyaata hin nyaanne. Maaltu turgaa jira beektu? Du'atu turgaa jira. Phaawulos du'a argaa hin jiru። ባለ ራእይ ስለሆነ ያየው ህይወት ነው። ጳውሎስ waan biraa argaa hin jiru። እየሰማ ብቻ ነው። Isa dhaga'e duwwaa ilaala. Maal jedhee Waaqayyo hin ceetu jedheen. Kanaan dura illee si argeen beeku jedhee namas bira jiru. Fuulli kee naaf haaraadha jedheen. Garuu amma gaafati na bira teessoo ergaan natti dhufee jedheen. Innis sagaleen ceeta jechuun dhaga'e. Ameen jedhe irra si'a sadi. Tokko ameen. Lama. Lafaa ka'i ameen. Way! Alan lafaa ka'uu taali ameen jedhi jedhu akkuma ati lafaa kaatee zallalteettu diinni kee gadi kufaati immoo deebitee irra dhaabatte. Mee namni utaaluu danda'u taalee ameen jedhee deemu. Phaawulos kan inni fudhatee ba'e isa namni qabatee deemu. Kitaabni kun tokko Phaawulos kan inni qabatee ba'e kana miti. Kanadha. Kana keessa fayyina jira, eebba jira, ce'umsa jira, guddina jira, nagaatu jira, mo'ichatu jira. Kana keessa moomtuun jiru. Phaawulos ajandaa qabatee safara keessaa miti kan inni deemaa jiru buusii funaansa. Phaawulos mataa jawwee irra jechuuf ka'e mana. Kanaaf Phaawulos warra markaba oofturraa garaagara, warra isaa wajjin teessurraas garaagara, warra buddeen isaa wajjin nyaaturraas garaagara. Mikinaatu kan inni qabatee deemu abidda, jireenya, eebba, qulfii. Namoonni kana qabattan bara jiraattan hundumaatti isin qulfii biyya kanaati. Zooroo zooroo qulfiin biyya kanaa kanuma keessa jira. Warri wangeela jibbitus gab jedhaa taa'aa gadi. Qulfiin dachee kana biyya kana beekte erga jira. Ameen jedhee iyyati Yesuus. Phaawulos kan inni qabatee deemu wangeela lallabuudhaaf, cabsee ba'uudhaaf, biyya geeddaruudhaaf abidda firfirsaa deema ture. Kana booda karaatti lolli itti baay'ate markaba isaanii sammaxame gadi. Karaa geessanii ba'uudhaaf jireenyi keessa akkasin jalaa sammaxame ergaan qaba. Gadi sammaxame gadi si jalaa fuudhame malee ati hin liqimfamtu. Ol ba'aa deemtaame. Haleluuyaa. Dubbii ijoo kootti hin deemaa jira. Phaawulos halkan sagalee dhagaye. Waaqayyo gooftaan maccaa dhufe maa jedhee Phaawulos jedhe jennaan biyyitti dhagaatti baatee jennaan. Phaawulos jennaan yee jennaan akka jettu jedhe warra buddeen malee teessee du'a eegaa jirtu du'a sodaattu kanaan jedhe jennaan hin duutanii kaa buddeen nyaadhaa jedhin jedhe. Ergaa kana fudhatee ka'ee Phaawulos bidiruu keessa deemee hello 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 jechuu jalqabe. Maal jennaan sagaleen dhagaye buddeen nyaadhaa hin duutanii jedhe. Buddeen isaanii nyaatanii gaafa dhufan qilleensi guddaan itti ka'e. Namni hundumtuu hin ce'e gara malaatiyaatti garaa gara kute. Markabi garuu hin caccabe. Markabni kee caccabus, wanti itti qabdu badus, jireenyi kee waan bitaa sitti gale fakkaatus ati hin ceeta. Ati hin baata. Ergaan qabasiif. Dingata yoo raafamte iyyuu, dingata yoo sagalee du'aa dhageesse iyyuu, dingata yoo gadi bu'uu dhageesse iyyuu, kun sirratti hin ta'u dubbiin darbeedha. Erga ce'anii waan ta'in sinitti hima. Du'a oolanii erga ba'anii biyyichi malaaxiyaa ta'uusaa hin barreedha. Biyyichi malaaxiyaa ta'uusaa erga arganii booda biyyichi waan qorruudhaaf namoonni biyya sanaa nu simatanii abidda nuu qabsiisan. Biyyi malaaxiyaa kun abidda waan qabsiifteef Phaawulos egaa erga hojii hojjeta waan ta'eef hin taa'u Phaawulos. Boofti hadhaa qabu dingata Phaawulosin gaafa ciniinu namni hundumtuu isa boofti itti rarra'u ilaalee warri biyyichaas Phaawulosin hin argan. Bofaa ciniinee jiru ilaala. Warri wajjiniin galaana ce'es, warrumti wajjiniin nyaachaa tures, warrumti wajjiniin wangeelatti dubbachaa tures Phaawulosin hin argan jedhe. Tu boofti itti rarra'u. Kanaaf akka jedhanii haasa'anidha. Namichi kun kaleessa du'a yoo ooleyyuu har'a garuu hin du'a jedhanii. Eenyu kaleessa du'a kana hoshi? Eenyu har'a immoo dabarsee du'atti kan kennu? Ofitti deebi'ame hundi keessan. Eenyu kaleessa du'a kan si hoshi? Eenyu har'a immoo hadhaa mandaraatti kan si kenne si ajjeesu? Eenyu? Innoo amanamaadha. እሱ ታማኝ ነው። Harka kee ol fuudhi abbaan koo amanamaadha. Al tokko tokko gaafa kufattu waan duutu sitti fakkaata. Hin duutu. Hin kufatte malee hin kaata. Hin duu jedhii dubbadha irratti. Al tokko tokko namni gaafa karaarraa saatu du'eera ofiin jedha. Lakki karaarraa saatte malee deebiin deebi'ama. Malee du'an eegin karaarraa kaatte. Kuftee du'an eegin ka'iitii jireenya eegi. Haleluuyaa. Namoonni tokko tokko gaafa saatan waldaa sinniisu wangeela sinniisu. Maaltu itti dhaga'ama? Gidduutti dhufee fooliin du'aatti shattata. Fooliin du'aa ammaa fagoo hin jiru. Gooftaan gidduu sii galee dhaabata malee. Fagoo hin jiru. Asii gaafa baatu iyyuu balbala kanarratti kufeessa si ajjeesuu barbaadu baay'eedha. Garuu kan si wajjin deemu immoo sirraa takalaakkala. Ameen haleluuyaa. Gaafa kufattu baateen badinittu deebi'ama, hin kaa'ama, hin jiraatama, hin ba'ama, hin hojjetama. Inni amanamaadha. Harkumaan of ari'attu waldaa keessa namoonni tokko tokko gaafa gugattanis an waldaan na gusiisu bakka du'aadha. Baay'ee du'aa miti deebii hin deebi'ama. Harka ol fuudhi hin deebi'ama lallabatteedhaani. Namoota 17 ilaalaa argu waa'ee kana keessa wangeela keessaa kufaniitu akka itti deebi'an wallaalanii attaman taagaa du'aaf jireenya gidduu akka itti deemaa jiru. Garuu hin duune mooti. Akka isiniin jedhu hin deebi'ama isiniin jedhaa jira. Hin fayyama isiniin jechaa jira. Waaqayyo amanamaadha. Phaawuloosiin kan ciniine bofa. Bofa maal jedhama caan? Hadhaa qabu. Bofti hadhaa qabu nama ciniine eenyu fayyee beeka? Bofti hadhaa qabu nama ciniine eenyu fayyee beeka? Mee wal gaafadhaa, eenyu fayyee beeka laata? Dingata ciniinamuu dandeessaadhaani. Magaa bofatu bakkee ba'ee dhufee sin ciniinaa miti kan dubbachaa jiru amma. Namoonni baay'een marzii baay'eedhaan ciniinamtee jirtu. Jechi namaa marziidha. Dubbiin namaa marziidha. Ilaalchi namaa marziidha. Lafumaa ka'ee kaayyoo keetti gufuu ta'e marziidha. Kanaaf garatti gortu wallaaltee dhiiga ta'aa kan jirtuuf baga dhufte. Welcome siniin jedheera. Ergaa dinqii fudhattanii galtu. Safara maal taatanitti? Maal taatanii galtu? Meetti naa himaa maaloo. Wal jaallattu? Arruman si arge garuu sin jaalladha nama sin bira jiru. Akkasiin jedhu Waaqayyoodhaani. In iddamte malee hin duutu siin jedheedhaani. Warri bofaan rakkinaan dhukkubdan iddamtanii teessan fayyaa kaa! Fayyaa kaa! Fayyaa kaa! Fayyaa kaa! Sireerra kan ciiftan fayyaa kaa! Mana yaalaa kan ciiftan fayyaa kaa! Dhukkubsattanii kan jirtan fayyaa kaa! Nama dhimma baasu jira bara dhufu gubaa'ee kana keessa. Hin kaataa, bofa si iddee urgufatta. Urgufadheen baa jedha. Phaawulos gaafa iddamu ka'ee maal godheedha? In urgufateedha. Harka keessan raasa, rakkina koo'edha. Dhukkuba koo'edha. Isa na iddeedha. Urgufadhee jedha. Keessaa ba'eera jedha. In duuba jedha. Ani nama furmaataati jedha. Ameen. Yesuusin asii baatanii deemtan. Kissii du'aa baatee mana kan sin taa'u. Rakkina baatee mana kan sin taa'u. Sirra darbeera, darbeera. Darbeera, darbeera. Darbeera, darbeera. Phaawulosin kan hidde bofa maaliiti? Bofa hadhaa qabudha. Baadiyyaa dur bofa gosa hedduu jirti. Sa'aatii 24 gidduutti kan ajjeesu jira. Sekondii 24 gidduutti immoo kan ajjeesu jira. Phaawulos fataa jedheetu boficha abiddatti urgufe. Bofichi in idde malee in ajjeemne. In urgufe. Inni bitittaa'ee amma lafa dhaadhanii eegaa hin jiru ammas. Hin eegan, hin jiru humtuu. Duuti hin jiru, humtuu hin jiru. Dhumarradhaam yaada geeddaratanidha. Ergaan fide diina keenyaaf. Yaada keessan geeddaradhaa'ee. Yaa diina koo, yaada kee geeddaradhu, ni teedde hafeeraadhaani. Warra inni itti dhaqetu eega tokko. Warra isaa wajjin jirantu immoo du'a eega lama. Kanaaf in dide Waaqayyo gidduu waan galeedhaaf, abiddi waan keessa galeedhaaf. Phaawulos kaayyoon isaa Malaaxiyaatti du'uu miti kan manaa ba'e. Kan isin kiiloomeetira 600 deemtanii as dhuftaniif asitti du'uudhaaf miti. Yoo nama sirrii taatan darbitanii deemuudhaaf. Kanaaf si nyaattu biyyi lafaa. Abiddi si keessaa dhokatu. Attamitti bofti abidda iddee ajjeesa? Wantoota gurguddaa sadii afur macaafa kana keessa nan diqqifadha. Macaafa Daani'el boqonnaa 3 yoo dubbista, Meshaaq, Shaadraak, Abineegoon faan abidda keessa lixan, abiddi gubuu dide. Hojii Ergamootaa boqonnaa 28 bofadhaa qabutu Phaawulosiin ciniine, Phaawulos du'uu dide. Macaafa Daani'el boqonnaa 6 yookiin 5 yoo deemtanii ilaaltan immoo Daani'elin fayyaa isaa qabanii bineensa nama nyaatutti gatan, nyaachuu dide. Mee Waaqa akkasiin qaba warreettan. Hojii Ergamootaa boqonnaa 12tti immoo Phaawulos Phexrosiin harkaan miilla hidhanii mana hidhaatti gataniitu borfannimnaa hidhanii mari'atanii bulan, mucaan ganaman jiru mana hidhaa keessa. Hojii Ergamootaa boqonnaa 16 lakkoofsa 25 irratti immoo gaafa deemtee ilaaltan Phaawulosiif Sillaasiin jedha mana hidhaa galchanii jedha, heegduu jajjabaadhaan massaaraadhaan eegu turan jedha. Ganama gaafa dhaqan mucaan baheera Sillaasii wajjin. Isa ba'uu isaa duwwaa immoo miti kan na dhibe, eenyutu funcaarraa kuteedha ol galee? Qulfiin hoo jara harkan jiru. Ergaan qaba. Qulfii diinni kee ittiin si qollofe kutuu kan danda'u si duukaa jiru. Meshaak, Shaadiraak, Abineegoon abidda keessa harka borsaa keessa qaabataniitu hin deemu. Mootiin ganaatti jedhee eenyudha warra abidda keessa deemu jedha. Takkaan jiru kan namni abidda lixeen gubata malee, takkaan jiru kan wanta akkasii hin jiru. Abidda keessa buusan nama meeqa? Nama meeqa guutan? Afur. Afuraffaan eenyu? Gaafa ati rakkinetti darbatamtu kophaan jirtu ati. Sitti mul'attu malee, sitti hin argamu malee, oolchaan diina keetti argameera. Wii! Mee wii jedha. Ganaan daganaa warra achi keessa deeman baasanii bakkee kaa'anidha. Warra isaaniin gad darbatan meen ilaalladha gad darbannaanidha. Ituu isaan achi hin gahinidha. Samii irratti har'a loboobii abiddaa isaan gube. Harka kee ol kaasta. Waamuu lobooba. Lobooba beektu lobooba abidda arraba abiddaa jechuudha. Ilaala asii gaafa galtu mee oolchaan kee diina kee dabarsee abiddatta kennuuti. Nan guba jedhi haasa'i. Hin ilaaltaa hin gubdaa. Hin teessaa hin gubdaa. Hin jiraattaa hin gubdaa. Hin lallabdaa hin gubda. Nan guba jedhi haasa'i. Phaawulos hiddamee bofa urgufatee lafti bariinaan akka jedhe warra isa du'a isaa hedduun ani du'a ooleera an kanaaf hin baane kattaa Roomaa ceenee wangeela lallabnaa jedhe. ጉዞ ወደ ሮማ ነው። Haleluuyaa! Ergaan qaba iddootti amma kuftee kaatee deemuun kee barana. Iddootti ciniinamtee baatee dhabda. Haddaan biyyichaa si addeessuu hin danda'u. Qilleensa kanarratti raajii dubbadha. Du'a kee eegaa kan jiru, salphina kee eegaa kan jiru, hin baatu hin guddattu iddameera. Iddameera mucichi du'aa jira kan siin jedhan. No! Dubbiin garagaleera. Harka kee raasii narraa cirameera jedhi. Nan deema nan jiraadha jedhi dubbadhu. Awaaj awaaj awaaj! Warra du'a kee rakkina kee bututummaa kee eeganiif ergaan qaba. Dubbiin garagaleera. ከህይወት ወደ ህይወት ከክብር ወደ ክብር sosocho'iti jireenyaan jireenyatti darba yiba hanguluusaa yaddi jireenyaan jireenyatti darba jedha. Phaawulos urgufee kaan deemnaan naan kolfan jarri duuti hafeera. Urgufee kaan deemnaan inni Phaawulos deemsa laalaa jira malee du'a laalaa hin jiru. Dingata iddameera. Anis ichi lafaan ka'uttanii nama duukaa kan of kasastan ergaan sinitti himaan. Biyya alaa biyya keessaa kan jirtan. Oromiyaa keessa Itoophiyaa keessa kan jirtan. Haalaan daqqamtanii jireenyi keessan gadi bu'ee garatti gortan kan wallaaltan. Tu hojjettanii fail kan sin jalaa ta'e. Tu barattanii fail kan sin jalaa ta'e. Tu deemtanii tabba kan sinitti ta'e. Dachaa humti kun. Tu teessanii ka'uu kan dadhabdan. Waaqa kadhattanii deebiin dhabe kan jettan ergaan qaba. Warra jirtanis warri fagoorraa dhaggeeffattanis. Dubaay, Beerut, Daboo Afrikaa keessa biyya Arabaa kan jirtan, Awurooppaa, Kaanaadaa, Ameerikaa, Itoophiyaa keessa kan jirtan ergaan qaba. Ituu deemtu kufaatiin kan sitti dhaga'ame iddameera sichin ka'u kan jettan. Waaqayyo akkas naan jedheera. Ijoollee koof nan dhaabadha naan jedhe. Dhukkubi isin qabee kaanserii, HIV, sukkaar bashitaa, dhiibbaa dhiigaa, dhibee guddaa xiqqaan manatti isin galee taa'aa boo'aa kan jettan akka sagalee kana dhageessaniin bilisa baakaa. Siree cabsaa kaa. Wheelchairii irraa kaa fiigaa. Firoonni keessan manaa rakkachaa kan jiran harka ol qaba. Dhukkubaan haa ta'u waan garaa garaan iddamanii garatti goran kan wallaalan. Ammaa kaasee ajajeera qilleensi kun sagaleen harka jiru fuutee deemti. Asiin ba'a irratti nan ajajaate. Humna dhiiga Yesuusin firoonni kee rakkatan bakka jiran yaa ka'an. Kaaba irratti nan ajajaate. Firoonni kee rakkataa jiran kaanii fiigan. Kibba irratti nan ajajaate. Firoonni kee rakkataa jiran kaanii fiigan. Lixa irratti nan ajajaate. Firoonni kee rakkataa jiran kaanii bilisaa ba'an. Humna dhiiga Yesuuse. Dhiiga Yesuuse. Dhiiga Yesuuse. Galateeffadhaa Yesuuseedhaan.